Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Egaa har'aan tana akkuma beektan ani sabboon maddii dheenyetti akkasitti nu kakaastee fiigaa dhufe ani hedduu takkaan haara isa isiin buttee naan fiigdu. Hangaan ulaarra ga'utti ulaa fuutee ganna darbitee wallaahi takka akkasitti mana namaa dhaqee ofitti illee qaanfadhee hin beeku. Yaa'u ni beektaan ishee osoo hin taane fiixaattiin aara malee isitti waan na aarsu hin jiru ishiin nan aarsitu. Maaliif jennaan kan aarsu fiixaadha. Osoo achi nan geessinee kan akkanaa jeetti dubbadhu fuudhee achi na geessu san jalqabaa maa fiixatti hogguma isiin loltuu na aare. Duraanumaa ofirraa gaafadheetiin jira. Fiixaa ishiin tun akkam jettii wayi loltii jennaan manguddoo dura geeffadheetiin jira minaamin jee nan dubbatee isinillee quba qabdanii na geesse. Wallaahi fiixaa hedduu takkaan an waan kanatti itti aare fuutee akkasitti jechuun namni abbaa fedhee waan taane nama nama jechuun nama namni nama namummaaf nama kabaja. Aniin tun yoon taheef akka obboleessaa tokkotti itti fuudhu. Yoo aniin tun hin tahiniif garteemi ilmoo isaanii san kophatti yaa ilmoo teenya akkana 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 wanni akkanaa kun sirraan bareedu jettee gorsuu qabdi malee an irratti jechuudha waa hedduu haasawaan bareedaa miti na fakkaata. Dabree immoo qaanfadhee anillee jalaa akkanatti ol jinnaan fuutee ganna darbitee hanqa hulaala ba'utti jechuudha fuutee na daddarbitee naan kuttee achumaan faaltoo uffadhee fiigaa dhufee Anoo faaltoo uffadheetiin fiigaa dhufee akkasitti taa'ee jechuudha viidiyoo maru jira. Maaliif jechuun waan barbaachisu natti hin fakkaanne akki sun hundinuu san hundaa'uu garuu ishee osoo hin taane Fatana hundaa'u na godhe an fiixaan jaa. Fiixallee achumatti hin dhiisee biraa deeme. An duraanis mana dhabeetii miti fiixaatu gaa yaanii manni kiyyaa miree kanaaf fiixaatu bakka hin barbaadin as taa'uu malee achi teenyaa achumatti ishee wajjin illee viidiyoo dalagannee maal jennaa jeetuma fiixaan achi taa'uu barbaade malee an mana kana asumaan taa'uu barbaade. Wallaahi hedduu takkaan aaree hedduu takkaan aaree fiigaa dhufee kunoo ammaan tana. Viidiyoo immoo isinii maruu barbaadeetuman taa'ee isinii maruu jira. Namni na aarse haadha sabboonta osoo hin taane isiin obboleettii isaati. Ani ishittis dubbachuun narraa narraa hin bareedu. Ishiidhaan jecha jehuunis narraa hin bareedu. Ani saniif hin jalaa callisee garuu immoo namni abbaa fedhe homaa hin taane nama kabajuu qaba. Na waan arge hunda namaan hin je'u. Garuu immoo fiixaa hedduu takka na aarseen isiniin ja'a wallaahi fiixaa hedduu takkaan itti aare. Maaliifuu osoo akka fedheewu ta'e akkasin na sobee na kadhatee fuudhee achi na geessee ishiidha. Obboleettii isaa tana obboleettii isaa tana ni beeka. Fuudhee si'achi osoo fiixa achi nan geessin fiixa akkana jeenoo isinilleen quba qabdanii daawwattoota isinilleen quba qabdanii asii fuudhee achi na geessee Achii akkasitti ishiin akkasi na buttee fuutee hanga ala ganna darbittu akkatti anallee buttee kutteen isallee buttee kutteen jechuu. An aaree nama manarraa fuudhee ala gasi darbe sareenuu mana mana ifitti kabajaa qabdi. Kophee tiyya harkaan gajjee fudheetin ala kaayyadhee baafadhee isiniin ja'a. Akkasittiin kiroo amma kara mana manaa taa'ee yoonni ijoo jiraa fi xalleen hedduu takka na jala dawwale bilbila illee jalaa kaasuu hin dandeenye hedduu takkaan itti aare maaliifuu isii tana walii galeenitin jira Akkana si dura dhaqeetiin lafa qabbaneesseetiin jira. Rakkoon qabu achi dheenaa jeete miree kana geesse an achi akkana fakkaattutte. Yalla ayyee rakkoon qabu obboleettii teetiin ni salaamna jenne kee achi dhaqee. Wannumti jechuudha. Ana asii fuudhee akkana na ofu maaltu fideewu. Inni hundi kheyrumaa rabbi kheyrumaa haa godhu wallahi an garuu fiixaa hedduu takkaan akka nama tokkotti akka mataa kiyyatti an hedduu takkaan itti aare maaliif namni waan takka tasgabbeessee qabbaneesseetiin jira akkana akkana erga jeetti deebi'ee rabshaa maaltu fidere moonumarra walii galanii yaada jirutu asitti ishii saalessineetu fuudhee gad darba yaada jiru natti uumamee waan maal jechuu silaa namni tokko nama kanaan walii galee lafti qabbanaa koo deemti naan jeechi na geesse akkanaa guyyoon ishiin tabiraa kakkaasuun tun Hedduu takkaan itti aare an garuu ishitti waan irraa aaru takka hin qabu maaliif fiixaadha malee kaasii fudhee achi na geessaan alhamdulillah nagaan mana kiyya taa'u jira mana hin dhabne wanni akka saree ganna aari'aniif hin jirtu garuu fiixaa hedduu takkaan itti aare an bilbila isaatu jalaa kaasuu jibbeetiin jira innaa hin aare keessa wallaahi waan hundaafuu inshaa Allah rabbi ol na agarsiisu. An amma ni beektan yaada kiyya keessatti wanni na dhaga'ame takkaa jira akka waan isaan kun waliigaltee takka qabanii na fakkaate yoo barbaadan fiixaa dugdura kaa'attee adeemtu malee an wayii fuutee akkasitti yoo taatellee miciyyoo koo suuta jee nama soba malee akkasitti nama daddarbuun hin barbaachisu erga waan takka waliigallee yaanii waliigallee waliigalleedha kilmaadha isaa walalaa wanni jechuun itti daddarbamu maaltu hirare Wallahi hedduu takkaan aare waan inni aareen isaanitti fakkaatu danda'a garuu kophee kiyya harkaan fudhadhee jawwaala kiyya harkaan fudhadhee baafadhe. Akkasii garuu hedduu takkaan fiixatti aariyaan yoo feete laa fiixa isiinis dugdarra kaayyattee adeemtuni wanni naan jettuunis takka hin jirtu mana kiyyaan ta'a ganaa jalan deemu boodaan keessaa beetiin jiraa waa'ee isaanii. Laakiin ammoo viidiyoo kanallee wanni mareef haa jawwaala isaaniitu ilaa kaasuun fedhu. Maaliifuu nama mana fi na fidee na qaanyesse tokko ganaa wanni achi godhu haa gartuu jechumaaf. Ishumti nu haa gartuu jechumaaf waraabeen isin ja'a.